Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota jaalala dhugaa nagaa fi fayyaan isiniif haa ta'u dubartootaaf gorsa baay'ee gaarii qaba. Kunin namni isinii himuu deemu kuni dhiira baay'ee gaariiti. Dhiira gaariidha. Dhiira siif ta'u hin lakkisin. Yeroo kamuu si jaalata. Karaa kamiinuu karaa argate hundaanuu si jaalata. Si jaalachuu qofaa miti waan ati qabdu wajjin si jaalata. Fakkeenyaaf yoo ati kanaan dura fuutee ilmoo qabaatu taate ilmoo keetillee itti dabarsee si wajjin jaalata. Waan ati barbaaddu irratti, waan ati feetu irratti, waan ati yaaddu irratti baay'ee siif mararfataa, waan ati feetu siif godha. Yeroo ofii si wajjin dabarsa. Dhiira baay'ee gaariiti. Yeroo siif kenna, yeroo siif qabaata, si wajjin dabarsa. Si wajjin waaqa kadhata, si wajjin salaata, si wajjin rabbi kadhata, si wajjin cheerchii deema, si wajjin masjida deema. Akkaatuma amantaa keessaniitiin waa'ee amantaa keessanii irratti si wajjin waaqa kadhatee si wajjin salaata. Dhiira baay'ee gaariiti. Yeroo ati gara manaa deemtu, gara manaa galtu, nagaa mana galuu kee mirkaneeffata. Waan maallaqaatiin, waan qarshiitiin, waan diinagdeetiin si deeggara. Siif kenna, siif laata. Sin dhoowwatu maallaqa, sin sobu, sin gowwoomsu. Sirratti diraamaan dalagu dhiira baay'ee gaariiti. Waan ati qabdu, dandeettii ati qabdu, beekumsa ati qabdu si dinqisiifata, si jajjabeessa. Dandeettii ati qabdu irratti yeroo hunda si gargaara. Waan ati teefixxee, waan ati haala gaariin goote irratti baay'ee gammada. Baay'ee si dinqisiifata, si deeggara, si jajjabeessa. Yeroo hundaa si deeggara, si ijaara, sin diigu, si kabaja. Kabaja bakka guddaa siif qaba, si kakaasa, si gammachiisa. Yeroo hundaa appreciate si godha. Waan ati jaalala ati isaaf qabduu fi jaalala keessan kana yeroo hundaa baay'ee dinqisiifata, baay'ee jajjabeessa. Dhiira baay'ee gaariiti. Amala kan qabaannan kun dhiira addunyaa irratti amala gaarii qabaachuun tokkoffaati. Kanaafuu addaan hin bahin amaloota duratti ani isinii himi sun qabaannan kan har'aa xumuree jira. Yaada qabaannan bakka komentii sunitti ammoo viidiyoon kun yoo isinitti tolle laayika gochuun dagatina. Subscribe gochuudhaan maatii Dooktara Jaalala Dhugaa ta'a. Ammoo viidiyoon keenya kabraa akkasin birga'uu fi mallattoo notifiikeeshinii sun onii gochuun dagatina. Viidiyoo kan lamaa yoon argin kun amma iskiriinii irratti isinii baha. Laalaa yaada haala kanaan isinii dhiyeessu yookaan isinitti toltaate laayikii gochuudhaan viidiyoon kun akkasinitti tole naa himaa. Hanga viidiyoo biraatiin wal agarrutti ispoonsara keenya Aadaa Jaawoo baay'ee galatoomfannaa. Nagaan.